galanna ta'u gurmuu waaqeffannaa fuula kana duratti nan affeera. Galanni Waaqayyoo fata. Ammas Waaqayyoon tumafnee jireenya keenya hundumaa qalbii keenyaan yaadachuun garaa qulqulluu ta'e Waaqayyoon waaqeffanna. Waaqayyo guddinni isaa hammana jedhamee tilmaamamuu hin danda'amne. Waaqayyo jaalalli isaa amma kanadha jedhamee dubbatamuu hin danda'amne. Waaqayyo baay'ee nu jaallate amma ofii isaa nuuf kennutti. Ba'aa keenya isa ta'e cubbuu keenya nurraa kaasee kunoo akkasitti fuula isaa dura isaa nu dhaabe waaqessa. Haaleluyyaa ayyaanni waa'ee jaalala Waaqayyo. Waaqayyo Waaqa bara baraan jaallatudha. Waaqa haala irratti hundaa'e nama jaallatudha. Haaleluyyaa ija keenya walirra buufanne garaa keenya ol kaafannee Waaqayyo na waaqeffanne. Guddina isaa himnu Waaqayyoon guddaadhaati jennee waaqeffanna Waaqayyoon. Mee akkasumatti guddaadha ati jenna Waaqayyoon waan jennu kan biraa hin qabnu sababa ta'eef. Haaleluyyaa. Ana pinjiru, angi sayo.
waaqeffannaa waaqayyo. Akkas jennee waaqeffannaa. Abboo waaqa kiyya galatoomii malee maal jennee jenna. Itti fufnee galateeffannaa ammas waaqayyo. Hallelujah.